Malkaa Production. Haay, akkam jirtu hordoftoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan miidiyaa linkii YouTube Malkaa Production. Malkaa Production akkuma beekamu egaa koomedii adda addaa, afgaafii adda addaa bakkoota adda addaa deemee isiniif dhiyeessaa ture. Dhiyeenya kana qilleensarraa sababii adda addaatiin baduun keenya ni beekama. Har'a mucaa ajaa'ibaa tokko qabannee isinii dhufne. Mucaa ajaa'ibaa, mucaa ajaa'ibaa, mucaa ajaa'ibaa ijoollee TikTok hojjetu tokko qabannee isinii dhufne. Mucaan saniis gaa maal dubbataa, jechoota akkam akkam dubbataa waan jiru isinuu waliin ilaaltanii reaction achirratti hojjenne. Kanaan isin bohaarsuudhaaf dhufne. Mucaa ajaa'ibaa kan ilaaltanii agartan kana waan addaa dubbataa, waan ajaa'ibaa dubbataa. Mee maal dubbataa, mee maal ja'aa, waan akkam, jechoota akkam deebisaa, umriin isaa ta'u meeqaa, maal jechoota namni guddaan dubbanne, waan ajaa'ibaa. Isinuu isarraa dhageessanii naga jirtu, fayyaa keessan isiniin jechaa asumaan karaa mucaa isin dabarsinaa. Nu waliin hordofaa isiniin jenna. Maqaa Yesuusin. Bishaan kun irratti raawwatu. Hello. Har'a maal jettu? Akkoon hin jirtu moo maaliif bilbila jala kaasta gurbaa? Akkami, nagaa isaaniiti? Eeyyaa, riqqeerraa jiru, maal taate? Lama lama fudhattee ciisti. Jechoonni inni dubbatu jecha ajaa'ibaa, jecha ajaa'ibaa, waan adda addaa dubbata. Seenem. Maalinni? Intala kee kaleessa haasa oolte. Hin dhufte? Maal hojjechaa ooltarree gurbaa? Homaayyuun goone, ciisaa oole. Maal jiisaa oolan? Maal jiisaa oolan? Wanni yowwaa fedha. Maal akka jiisaa oolan gaa, homaatu hin goone, jiisaa oollee jedha. Gurbaan didda miti, bakka ati nyaata sii kenname nyaachuu akkamitti minyaawu jettan? Maal ishiin kana nyaata jettee natti kenniti? Maal sii wayya, ishiisa kamtu sitti minyaa'a? Isa kaffalanii nyaatanii isatu minyaa'a. Naa deebisuu qabda. Tole, na gaafadhu. Daabboo sadi bittee sadan keessaa lama si jalaa kufa. Feestaala keessatti meeqatu hafa? Abbaa birrii sadii moo abbaa birrii shanii? Abbaa birrii sadii. Birrii sadii immoo feestaala tarsaasaa? Tarsaa uraa qabuutiin si kennan. Na geeddaraa jedhaani kaa. Mucaan ajaa'iba gaa, mucaan ajaa'iba, mucaan waan ajaa'ibaa qabatee dhufaa jira. Kana qofaa miti, jechoonni dubbatu jechoota maal faa dubbataa jettan, nama waliin hordofaa. Qusqumburee wayii, maaliif bilbila hin kaastu gurbaa? Sii waan sana barbaaddu kan. Eh? In loltaa isayyuu erbee. Ani si dabaddabe, situ hidhame. Maal gootee na eessifta gurbaa? Eenyu ati? Akaakaan koo daanyaa mana murtiiti. Hello Naafi, waanan siin jedhu faallaa isaa naa deebista. Bishaan. Ibidda. Samii. Lafa. Qaxalee taateetta, mucaa cimaa. Mucaa laafaa. Xumure. Calqabeera. Xumureeran jedhe Naafi. Calqabeeran jedhe taare. Cufi bilbila saree. Bani amma adurree. Hello Naafi, dhagaan dheengadda jaarsi buusise sun yeroo lakkaa'u tokkittitti irra eessa dhaqe? Ofii kee of lakkooftetta. Wayne. Wayne. Yee gurbaa. Ooyyee koo. Maqaa kee eenyu naan jetteeyyuu? Mollaa dhaqa. Qubecha irratti dabali. Maal jechuudha? Gurbaarra maal taateet barumsa barfatte? Jaarsa wayit birrii 100 gate. Atoo barbaachisisaa turteere? Laakki, birricha irra dhaabbadheen. H2O maa inni? Kana moo bishaani kaa. Eshi H2O ida'uu H2O. Xurroo kakaa. H2O ida'uu H2O ida'uu H2O no. Galaana kaa. Doonaa fi shaarkiin jecha biraatiin maal jedhama? Shaarkii isa dhiiraa moo ishii dubaraa? Lakki, isa dhiiraa. Shaarkii dhakaa. Isheen dubaraa hoo? Shaarkii irraa dhagaa. Abbaan kee miindaasaa birrii 2500 fudhatee harmee keetiif 2500 yoo kenneef maaltu hafaaf isaaf? Dadhabina laphee, dhiibbaa dhiigaa kana malee maaltu irraa hafa? Naafi, barreeffamni kun maal jedha? Kunmoo hanqinaa'uu kaa. Qubee kaan in liqimfamti. Nyaata booda moo nyaata dura? Sarree fi Naafiin baga gammaddanii, followersii kana caalaa miiliyoonaan akka. Naafi, garuu gaa'elli mana fincaaniiti. Warri keessa jiran ba'uu barbaadu. Warri ala jiran immoo itti seenuu barbaadu. Maa inni garuu wanti isaa? Ati immoo lamaasaa kana agarte balbala mana fincaanii ta'uu keeti kaa. Hello, Naafi. Ooyyee koo. Moodeelistii ta'uu koo beekta miti, garuu qaamni koo akkatti ishiin bareeddu kan jijjiiramaan dhufe amma immoo. Hello, Naafi, dhumni biyya lafaa yoom akka ta'e beektaa garuu? Maalitti? Naafi, saaxinni reeffaa birrii 4500 galeela. Waaqni umurii keenya nuuf haa dheeressu malee. Maaltu si ilaallata? Ati hin kaffaltu. Gurbaa akkamitti rukutamtee galta? Maqaadha dhiira rarraaftee deemta miti? Maal inni isa namatti rukutanii? Hello, Naafi, makiinaa koo sana nama narraa bituun dhabe. Anillee 69,999n jedheen namuma garagareen alaaluun dhabe. Akka gootu. Baatii si tarsaasite abaaboo keessa dhaabi. Maskootii si cufite basootti rukut. Gurguritti dabalitee qiqqiriitti nyaadhu. Hello, Naafii koo. Oo, bulloo koo. Dhageessee ta'uu ta'e, baay'inni harrootaa Itoophiyaa keessatti miiliyoona 8.8 galani. Rabbi si haa baay'isu kaa, obboleessa koo. Hello, Naafii. Oo koo. Abbaan abbaa kee Mee eenyu keessan mucaa kana na wajjin ajaa'ibe? Ni ajaa'ibe. Ofii isaaf waan inni deebisuuf jechoota isaa, miira haalatti dubbatu, namni illee jiijee jedhu, waan kana haala inni ittiin dubbatu hedduu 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 isa kana ajaa'ibsiise. Warri akka kiyya ajaa'ibtan koomentii jalatti barreessaa. Abbaa keetii akaaka yoo ta'e, haati haadha kee immoo maal haadha ishiiti? Moja haadha kee. Hello, Naafi. Ooyyee koo. Baay'ee qallatteettaa jedhanii, qallana keessa dabartee akka suuftitti haphattee jedhani, maa inni? Yeroo furraa harku akkas na godha. Karaa ciisu. Hello, Naafii koo. Oo, abbaa koo. Namichi tokko karaa irratti na argee maayyim jedhe. Naafi, jaalalli yeroo keenya tasa ture, ija hin qabu jedhe, maal kootu maayyimii fakkaataa garuu? Fuula sana argee maal akkasii jedhu barbaadere? Ija hin qabu, inni yeroo keessanii akkamidha? Nama mana yaalaa deemee lallame, konkolaataa kee, mana kee fi uffata kee dhaabbatee laalaa jira. Hello, Naafi. Ooyyee koo. Cidhaa si'a 40 ol, dhaloota immoo si'a 30 ol hirmaadheera, garuu amma yoonaa jaalalli tokkitti ishiin qabu, kophaa koon jira. Dhiisi kana, ati nama miti. Maalidha ree, gurbaa? Dunkaana. Hello, Naafi. Ooyyee koo. Singarramuu, baay'inni uummanni Itoophiyaa miiliyoona 100 gale. Fara akka keefan lakkaawwamneeti kaa. Obboleessi keenya Roobaan gaafa Sanbata Guddaa. Hello. Oo. Boruu birthday keetii, daa'imni furraammii tokkittiin akka hin argamne jedheera jaarsi. Itti hiriyoota keetti. Ahaa, ati sun argamtu jechaadha. I got broads in Atlanta. Just took the lean. Utuu. Hello, Naafi. Ooyyee koo. Yeroo darbe dallaa namaa jalatti fincooftee meeqa adabamteeyyuu? Shaniif shilingiidha kaa. Shilingiinoo maa inni ree? Lakki, dhuufu dhufeen. Yee, gurbaa. Maalinni immoo? Abjuu wayii argeen ture halkan, akka naaf hiiktu barbaadeen ture. Tolee, siifan hiika, natti himi. Biddeen goggogaan nyaachaa bule, maalidha garuu? Deebii rafi, waxii sii baasa. Ajab, ajab, ajab nama godha, ajab nama godha. Mucaan kun mucaa ajaa'ibaa, qaxalee addaa. Mucaan kun osoo bakka ga'e waan akkam uumaa waan jiru shakkiin hin jiru gaa. Kanaafuu warreen na wajjin turtan, na wajjin hordofaa turtan, baay'ee galatoomaa. Chaanaalii Malkaa Production subscribe godhaa, like godhaa, comment godhaa. Yaadaaf qeeqa qabdan comment jala nu barreessaa. Wanni nuti amma jennu, wanni nuti amma gadhiisnu akka isin bira ga'uu yoo barbaaddan, mallattoo alarmii san qala'u godhaa isin jenna. Isin jaalannaa, waan biraa qabannee hanga isiniif deebinutti nagaan turaa. Bye.